Kan taas. Gadhiisi akhi. Hoo gattaa'e. Gadhiisi mee. Ciruufiin ta'a immoo gattaa'e hootu. Cicciri kaa. Gattaa'e hootu. Maallaqa kaatiin bittee seetee mi dalagannee bitanne. Dalagattee bitatte kana qoroortoo. Telefoona keetuu agartee na laalta sana Ana taatee. ana deera kiyyara naa dawwale. Hin dawwalu. Sababni dawwalee Hin foosa. dawwalu irratti. Akkam ta'uu feeta tayyi. Anaa kiseen fedhe dawwala. Kisee feete. Hiisla. Qoy ani baaraas baastee na bita Ati seetee akkam narraa ta'uu barbaadde? fudhatte. Akkam ta'uu barbaadde? Ani jaarsa qaalii kiyyatti bulee hojii jiraa dure. Jaarsi jaarsiin na fuudhee yookaan Laa ansi fuudha osoo hin ta'in. Hiitu. Teeniin dhagaa tiyyee ni dhageessa. Horiyaa keetti deemuu maali? Hurriyyaa kiyyattiin deema achumaan bultama. Horrimmaa kiyya hin dhiinu magaalli isaa hin jutan. Haa hin jiru. Haruma cabdatte. Akkuma feete san taata malee urjii na dhageessa. Wama feete san bidda malee. Wanni kanaan jiru haasoo inni kana bira. Waraqaa tiyya qofaan fadaan. Waraqaa teeni harkatti harkanatti Adeera facaasin. kiyyarra naa dawwali. Hin dawwalu. Osoo nagayni jiruu naa Hin dawwali. dawwalu. Maaltu na dawwalchiise? Ayyee. Gizeet Yoo naa waraqaa tiyya akkanatti fudhatin gizeen namaa miti. tasgabbaa'e akkasiin na fudhatta gaana Ayyee. ana mana fiddee. Tasgabbii tasgabbii yaa mudiira tasgabbii maali si feeta saati? Tasgabbooyteeti. Tasgabbii ta maaliif feeta? Cal jettee. Tasgabbii ta maaliif feeta? Harkanatti ol hin qaqqabinani. Sa sodaattu kana Harkanatti kun ol hin olii godhe qaqqabin. hin jiru. Harkanatti ol hin qaqqabinan. Cal jiitaa'e afaan kee qabadhu. Feeruzuma tumuu bartee tumtaanaa miti. Feeruzaan laa feeruzaan takkarra lama hin beektu laa. Uleen beektu isiin. Us jennaan numa Waliin si daayita kaa afaan Laa. kana wal bira si kuchiisti ni sodaata. Isiin haa wal bira na hojjeeftu. Duba. Us us jennaan ni usti. Adaba qabdi. Aslan isiin sunuu ganaa Ati feetu isumarra barate. ati isumarraa huna tammaati. Aslan ati isummaan sunuu ganaa sooguddaa suttu qabdu. Feetu Maaliif jennaan soogiddaa ni fayyaddu miti. kalaas. Awwa nama isinumaa isiniin dhiisaa. Silaa nu dhiiste tas nu jaa nutilleen hiree teenyeen dha. Obboleeyyan taatanii jiraatan. Akka feene jiran. Anuu murteessite moo urjii? Eh. Sareen akka lu. Saree- Akkam akka quufte immoo? Sumaa quufe. Ana akkamittiin quufe? Haati halkan sadeessa jirti. Ati wanti kana si godha. Ana halkan sadi ta'e fuudheetiin jira jaartii bira. Haalaas gaa Akkasi jaartii beektaa bira miti? dhaqee waraqaa tiyanaa kanneen. Eh? Ta biraallee fedhu sittiin fuudha. Eh. Sittiin fuudha. Ana amma sanirra hin jiru. Meeshaa Rakkoo tana ta'e irra akka hin jiru. sirraa fudhadhoo shiita kiyya taate malee. Wati rakkina guddaadha qabda immoo. Shiita kiyya taate malee an biraa takka hin fudhadhu mana kanatti ol galfadhu. Gurgurtaa. Takkaas kurfaa sirrii galfadhu takkaas kurfaa kana galfadhu. Nin guba meeshuma ta'e sana. Dantaa kee tire. Eh. Yoo itti yoo itti hin fuune niin fudhadhu. Yoo itti fuute siif hin dhiisu. Yoon itti fuudhe siif naaf dhiisa. Siif hin dhiisu. Yoon itti fuudhe. Oromoodhaami. Eh. Rakkoon qabu. Ana mata fuudhurra hin jira moo rakkina biraa keessa hin jira? Fuuldura jirta boochi rakkina eessa jirtaa miti. Hayi. Kijibaa. Na fuutan gaatan taate barbaada ana. Laa sitti hin fuudhu tasanii rakkoo Dhaqi, qabu. dhaqi. Ani waraqaa tiyya harkara naa kaa'i mee na laala akka obboleettii yoona sitti hin fuune. Na dura deemte. Ee. Hoo silaa jabaattee miti. Ni laalta gurra dhufne laalta laakii waraqaa tiyya dura naa kanneen. Santaanaan nan jibbine egaa akka obboleettii yoona fuudhuu deemte. Ta obbolummaa si fuudhu deemaa bara. Ta obbolummaa akkam Silaa jettee na si jaaladhe fuutu? sitti hin fuudhu. Jaartii jaarsi hiike ta jaarsa fuutu hin dhageenya. Nin fuusisa jaartii attu. Ana irratti haa taatu gaa. Sirratti haa taatu. Eh. Yaa urjii nama jabattiin si beeka akkam silaa akkas taate. Nama jabaa waan. Awaanallee muddoo kutuu nama barbaaddan immoo. Muddee kutuu dantaa kee ta'a. Saati ijoollee nama gurguddaa Gana mudhiin si kutamu teessati. Akkamitti? Wallaahi. Maalirra mudhiin na kutan? Gana dhalaa walii qabdee belsi godhu teessati kan laalee harkatti. Maali maaliif? Isin lamaanuu mataa na dhukkubsitanii dhugumaa bara. Ta'ee bira bultee mataa si dhukkubse. Ta'ee bira bultee. Naa feeruzaa wayii sitti iyyi naa habiibii habiibii siin jenna laakiin sumaaf balleesse jireenya kee. Anaa balleesse. Bultii tee sumaaf biyyeetti laaki. Akkamitti mimee akkamitti? Kalas if gaafadhu sammuu ta'e sammuu ta'e ati shaqqalabdu if gaafadhu tana booda wanta kana gaafatinaan. Ati ma gaafa duraan cal jennee hojii jiraannu sanuu wajjumaan jiraanne feeruzuma bira dhayinaa dubbii dila tana qabsiise. An feeruzaa bira ni dhayinaa jetteemi. Hayyee. Biran dhaqu intalti tun rakkoon irra fiddii jee afaan nagaati wajji haasoo hin eebar. Hayyee. Haasoo hin eemi. Mm. Micoon tun dhukkubu jiraami. Mm. Dhukkubu jiraa bar jartuudha. Hayyee, tole. Ani siillee naan hime warra isii bira jiru naa hime. Mm. Dhayixee micoo tana hin gaafanne. Isii biratti hin deemettee na biraa kutte. Mm. Urjii ichi dhaqee. Urjii kanatti hin jiru. Urjii waan sanirra jira naan hin jenne. Maal ati wandalaateedha. Abbaa manaa too ofirraa fatte. An an bakka dalagaa hin jire sin jechuutti hin jiru. Bakka dalagaa hin jirtu siin jedhe. Ergan bakka dalagaa hin jiraanne fuudhuuf kutee irra jirta tu. Tayyib amma arabti jala dawwalu'an. Akkam jetta? Si bira bulee moo si bira hin bulleen qofaan qaabata. San taatu bakka tiyya dheeyitee ma dalagatta? Laa bakka rakkatee dhaqeen dalagadhu. Hiitu. Bakka ta'e miskinni Oromoo hedduu jira dhaqanii haa dalagatanii. Aslan dalagaa kalaas ganaa siin ballaqaa wayii barate. Dalagaa Dalaguu balleessi irraa deemte. osoo yeroo yartaaniiti. Oo. Gana makiinaa Aboo dhiitee waan amma- nyaattu dhabdee akkasii fuula kiyyaa fi kameeruzaa laalu ta'e isaati. Makiinaa dhiitee. Eh, makiina osoo Dalagaa dhabdee. barsunu. Uummata kaadimni wallaahi haa isin godhin. Hayyee gaanaaf isii wallaalaati. Mee dalagaa tiyya abbaa takka seeniiti. Mee arafe yoon an boru bilbilee namticha kana gaafadhee Mee namtichi na boru- bira bule Mee jee. bilbiluu mitiiti. Bilbiluu mitiiti. Sawa hunda oguu harka gurra dhaqan gaan harkanii misa yoon an dawwalee si bira bule moo si bira hin bulle jee lakki na bira hin bulle jee adeera kiyya mataa qabeetiin asii fide waraqaa tiyya harkarraa naa keessa yoo tichin lammata deebitee dalagatte ani urjii miti. Oo. Jabaattee hokaati mootummaa. Aslan dalagaa mana arabaa irraa si ari'u osoo hin ta'in yoo sii fi Feeruzaa walitti garan galin tuu naan jedhe. Maal irratti mee? Feeruzaan karaa si quufte. Feeruzaan bara haadha ilmaaniiti. Haadha ilmaanii Akka kee kana waa baay'ee sagalii ni deeman. Eh. Maraataa daaji. Hayyee. Sagalii yoo dhalte ni deemti. Jireenya kiyyaa fi kasiillee itti taphachuu yaaddee jirta. Ati doonii irraa kafaltee nu finne Mee malee waliin nu fide. Akkamitti akkamitti mee? Hiree waliin nu fide malee. Erga jireenya Maallaqa nurraa keessanii taphachuu kafaltee deeme. nu Erga finne jireenya baara. keessanii taphachuu deeme. Awwaliin sin barsiisa jeeni yaada urjii. Yaa obboleessa kiyya dantaa keetii siin jee bar Duba- dantaa keeti. Maal Dantaa irra keeti beekta darbita? dantaa keeti. Maal irra darbita? Nurraa achi deemaa sirra darbaa miti. Yaa ammoo Yaa sitti kana raacha hin qabee jiru akkanatti wallahi. Afaan hin cabsuuta. Afaan na cabsu wallahi afaan na cabsu miti akkana nu qotteessinaan garteemi. Sitii daayaan seeni. Ee isaasa? Bakka jirtu yamani boo. Ee isaa? Warra Itoophiyaa kan maallaqa Oo, afaan waan dura- Yaa kan raachi deema. Koi? Koi? Harka lammata natti hin deebisin. Yaa numa jabaatte immoo waan kanaan sii duuta wallahi. Sadi bakkuma feete bultee dhuftee bakka dalagaatii. Bakkaan fedheen bula ganaallee Bar arratu. xor Waa takka godhuun bar danda'u. waraqaan fadhaa. Waraqaa siin hiika. Amma- Nama keessi yaameetiin. Amma naa dawwal. Eenyurratti Adeera kiyyarra naa Adeera dawwal. keetirra hin dawwalu. Adeera kiyya Ammoo akkasii inni guyyaa na dawwalleef. kuusan miila dhungatte san isarra naa dawwalta. Miilan dhuga dagajjee. Miila dhungatte eenyu boo nuraas meeqaan niidha. Fiijoota isaa akkasii koflanii. Awanuma taphatte immoo. Kanuma akkasitti baaba baaba oguu dhibbata kana deemtee Kuusan soddaa dhagaa kabajaadha. Soddaa bara Oguu kabajaadha. dhibbata kana deemtee Sun bar soddaa kabaja Anas ofiisan. lanniin qaanfadhee gisee akkasitti dhudhungatu sana akka nama dhala harkatee dhabee otoo jaartii manaa qabdu. Ish wallaahi waa hedduu gisee yaadadanii naaraan. Mee maalitti maaltu si aarsame? Wanni na aarsu waan irratti barra guyyaa Bar san Waraan kaan. san beekadhu kabajaan isaa qabu qofa osoo hin ta'in dhagee barsitti. Amma kabajumsa Aaduma Oromooti. waraqaa naa fi diinaan raafuun. Aadaa Oromooti miti takkana wal zallaman tun aadaa teenya keessa hin jirtu. Hayyee Nuti biyyaa baane malee aadaa fi safuu hin jijjiirre. hayyee. Tole. Tamam. Ati mee amma maaltu si zallame? Ala kiyya ala buluun si si zallamuudha. Jaarsi kiyya leesha ala bula. Jaartii ta'e biree bultee haala saalan. Ayyee. Ni harraa qabdaa. Ni dura. Aaraan Yoom qabda. bakka dalagaa bulee? Bakka dalagaa maaltu si bulchaa Isin diruu mataa na dhoowwiftanii jirtu. Mataa si oowwisu duba dhuftee nuti hin dubbattu mataan dhoowweette. Waraqaan hoo kan lachuutu fuuku bakka dalagaa san waa sila firaashaan faxxaanee akkattee rafta. Nutti hin himtu. Bakka tana jirtaniidha. Eh. An akkana yaadeen turre egaa. Dantaa kee ture. Ati yaada qabdaasa? Ati Amma nama biyya haasaa? nagaan jiraata jeetiin. Yoo bakka dalagaa bulees. Beera kee. Dur beera kee ture laakiin amma keessaa baane beerummaa. Akkami kan qooftan immoo? Qoofa san siin nu qoobsa haa. Ganama galgala foon nu nyaachisu jirtaa kibdaa nyaannaa keefitti hin qoofne. Asii raqa banaa tallaa jaa keessaa dura ufuu qabnaa oqa. Beelti nu nufittee as gara galtee ati asii jaartii. Wallaahi haraama rabbiin irraa si gaafatu osoo nuti asii beela jiru ta biraa fuudhu qasaman billaa. Beelaa siin fite. Wallaahi beela jiru. Beela firraa baasire. Baaltaa isku daabbaa takka hiraataa fi fatanaa nyaanna gisee raashina fidi siin jenne dalagaa marreedha dalagaa mirroota edaa ta biraa qallabu jirta boo. Bakka tana deebitan as deddeemnaan dhaggeeffata sitti hima. Awwaara yaa fadhe abbaleessi yaa. Aboo waraqaa teefaatu fannisiiti. Waraqaa fannisuun hin taatu waraqaa tiinaa kan niteeti. Ammaan tana ammaan tana waan Amma afaanii qaanyi odoo ta'e lubbuun jirtu yoo faskii fudhadhe namni si qofla wallaahi. Kabajaa waraqaa tiinaa kan. Waa odoo inni jiru waraqaa faskii fudhattee isaan Ni jaalladha. kamtiree jaartiin dhiiraa ni Ei waan hiike haa. Duba adeera qiyaameetiin suuta tasgabbaa'ee sii Amma naa dawwale amma naa dawwale. Hin dawwalu amma. Amma naa Hin dawwale. dawwalu sababni hin dawwalu maali? Amma an laal shurtaa si fideetis. Hin dawwalu waa takka na godhuu. Wallaahi shurtaan si fide. Afaan kee qabadhu ta'e. Shurtaa isaan fiddaa miti. Sitti hin fidu arfe. Talba isaan fidda. Hin fidu. Maal na godhan? Hin fidu. Maal na godhan? Os hin fidamu hin fidu. Hin fiddu. Eessaa fidda? Taayyaa boo booda ni fira duduufta. Ana moo? Ana fira dhuufiif. Taayi wallaahi ni fidaa booda fira duduufta. Ana ana shurtaa fidda. Eessaa? Anaaf si fida feeruzaa as keessa hin galchin. Hayyee. Ana urjii si fida. Silaa jabaattee miti. Hoo waada naa seen. Silaa nama jabaa taate. Sharxii naa seen. Sharxii maaliin hin siiseen? Yoo urjiin fidde yoon fide meeshaa tiyya takka narraa tuutu keessaa gabbaata mana kiyyaa Hayyee jechuudha. tole. Yoo nan fiduu baadhee hoo shiita kiyya fudhadhu naas irraa gabbaa. Hayyee san Akkam irraa laata? Hiikamuuf qophooyte wallahi. Anumaan fadhaa horii hiikamu an jaarsa alaa akkamii godhe bismillaahidha. Ni taati. Jaarsa alaa yoon fedhe miliyaanaani. Qophaa'eetiin laa akka nama jaartii hiikuu Ee deemutti. na hiikan. Dhaggeeffadhu gaa. Akka nama tafuudhu qopheeffatetti. Bar Akkasitti fuutee jirta. Halkan sadii ala bullaan fuutee jirta. Waarree maarree Laala taatee kee amma jirta. dura jawaala kee funaanis laal lolta jawaala kee lafa deebisi jawaala kee maal Waa'ee jawwaala dhiiraatii maaltu si geewwati? Ati kiyya maal ayixa? Kiyya maal ayixa? Ee. Kiyyoon laaqee dhimma dantaatee dire. Akkam dantaa kee? Maal si naqa waa'ee kana? Ati giseen jawaala irraa koodii jijjiirra Jawwaalli ha dalagaa ta'u, ha dalagaa ta'u. Dalagaa wallaahi. Ha dalagaa Yaa ta'u. shirkaa Ameerikaa fi Yaman jidduu haa ooftaa hookaa. Laa. Mana arabaa Kun shafaa ha xaaban. dalagaati ittiin dalagan. Laattuma janaa Waan jantaa. fedhe waan fedhe ittiin dalagu. Dalagaan ta'e ittuma janaa januudha. Telefoonni telefoona kiyya waan si naqu hin qabu. Kiyyallee waan sana kan qabu. Keeniin fuudhuun ammaa na kisheera. Tanaa barra koo miidhaa jechuun tanaa barra. Miidhaa maalii si miidhe? Wallaahi na miidhu jirta. Akkamitti? Jawwaala keedhan horkitee kiyya laalaa na miidhu jirta. Kiyya maal keessa harkatta duba? Kiyyoo maal keessa harkatta? Bara ammaan tana namatti hin dawwalannaan hin sirraa fuudhe maleen. Waa sila jawwaala kiyya fattashta. Oon fattashee maal? Maaltu fattashuuf deemu? Maal fidde oon? Ah, fattashte ammuma dur. Hin fattashu sana booda jawwaala kiyyaas. Ni cabsareen kana. Jireenya kiyya keessa achi baata. Godatti hin gaddisareen. Wallaahi. iPhone na baastee hokaate isa cabsinaan. iPhone maaliin akka waan hin siin binne akkuma ni beektaa miti. Kaleen si keessaa baasa akkama wallahi. Akka ati qarshii hin qabne illee siif beekan. Amanuma jabaatte wallahi. Hangaan dalagadde ilmaan hin argatte Qarshii isinii fida. Hoo yaa rabbii kiyyee. Carqii carqii qarshii barfa fite isin maallaqa on arga. Maallaqa kamsa harkaa fin. Asiichitti facaasaa hima. Sirra dalaganna malee si gadi dalagannu bar. Na caala dalagatte Si caalaa dalaganna malee Amanuma si gadi jabaatte dalagannu. wallahi. Sirri jabaattanii gam. Kiraa mana anatti sun soqannaa isitti sun soqannaa takkaan guutuu kafaltee beekta isaa. Guutuu Duraanis kafalte. waliin baha Ati firraa kafalu jirta. Waliin baha dallu asirratti duraanis. Urjii maallaqa kana dura dalagannee lafa keenya irraa kafalu jirta Laa, malee laa, laa, laa. dalagdee horkitee fiddee kafalu jirta. Qaanyi dammoo. Kalaas arraa booda firraa kafalta. Harree mistira keenyaa san namni nu Arraa booda firraa kafalta dhaggeeffadhu mistiraa fi jinniin hin jirtu asirra. Eenyu kafala? Hin beekun. If dandeetiin Abdallaa akka kiyyaaf dandeen irraa kafalaa. Habiibtii tiyya maal feetachaa mana arabaa irraa Sannaan hin jettu gaa. Kophee Sannaan hin jedha. jettu. Amma namni si fuudhu hin jiru. Jaaraa taatee jirti. Akkamitti? Urjii dur ibseen. Yoo. Nama jaba. Ammaan heeru. Eenyutti heerumte mee? Nama akkamitti heerumuu feeta? Maaltu siin gee nama akkatti heerumuu godhu? Tuboo wannummaan ammaan heerumaa maali jechaa Mee otumaan? fidi mee dawwaladheetti si garsiisa akkaan heerumuu bakka kaanii. Tana dura qopheeffatte gara. A'aa. Dhibba takkaa bariyaa urjii firaa jalaa bayinaan jaaru. Arafee laa arafeen abbaa jaartii lamaati jalaa bayi. Gisee viidiyoo harkanii ilmaan gatte hunda harkan nama Yoo hedduu mataan ati- dhukkubee bara. Eh? Nama hedduu mataan dhukkube. Akkami abbaa ilmaaniitti maallaqa kan ni ta'a. Hayi. Garuu an jaalalateetiif si kanne. Laakiin rakkoon qabaati wanni jaalalaan kan natti hin dhagaamtan akka kiyyatti. Tole. Waan hin jaalalaan kan akka waan hin godhini takka asal natti hin dhagaamtu. Akka nama jaalala sirri beeku faranji. Waan isa takkaa kan nifaan mataa na dhukkubsa malee wanni inni jaalalaan kan na biratti aadi jaalalaanii kan deeme yeroo sanitti mushkilaan qabu. Laakiin immoo Awa ifirraa haasofte immoo irraan tana. Waraqaa tiyyaan farabbileessoo. Ati mayyee kamuu feetu nama kee fideetiin si hajii. Barnaa irra dawwaliin jee. Siirratti hin dawwalu. Qaamaan itti dhaqeetiin akka nama namiyyoon ta'e sana akkanatti nama akkanaati. Takka lama dubbii ta'e hunda hime dhabama. Arafee biraa dilee si godha. Ani af keessa dileetiin si godha. Bolookii si godha addunyaarraa yoo. An amma za'aa mataan akka noowwee jiru kana waa'ee ta'e keessaa hin jiru waa'ee akka Ee maraa. waan hin beekaa. Akka nama jabaatti akka nama. Ani hin beekaa bar beekee kan waraqaa talabadhee bar. Erga beeyte jalgii taa'ee. Kalaas waraqaa tiyyaan fedha kaa. Wayi. Ani namaa miti si biratti waraqaa tiyyaan fedha. Maaltu si lolchiise tu? Waraqaa tiyya naa kennan kai. Ni hamta ogguun Yaa siin baleessa kiyya mataa kana bellan godhin mataa Ni kana hamta bakka ogguun kaanitti siin waraqaa tiyya naa kennan. Dhaggeeffadhu. Ni hamta ogguun siin jee mataan noowwe. Mataan na waa waraqaa tiyya naa kennan fodhu isa hojii jireenya. Hojii qabadhu boo. Jireenya isa hojii fodhu. Waraqaa tiyyaan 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 fodhu. Hawaasa kanan gootu. Waraqaa tiyyaan fodhu boo. Kai daandii ta'e bira deema waraqaa tiyya naa kennan. Kai mataa ballan godhin ani. Bel rabbi si haa godhu kai. Kai. Maaltu beelna godhaa Aboo waraqaa tiyya naa kenni. Yaa eegimmoo warraan tana wayin matattiin si cabsuu ta'ammoo. Wanni ati mataan na cabsitu hin jirtu waraqaa tiyya naa harkarra kaa'i. Yoo ganaa hayaata kee keessatti akka manaamaatti illee na agarte ani urjii miti. Laakiin waraqaa tiyya harkarra Akkana naa jechuun kaa'i. arafeen hin jaaladha jechuudha. Duraasiin jaaladha ammas jibbee kaa. Maal Nama jibbuun hin jirtu ufuuf. Maal jaarsa jaartii lamaa ta'u moo? Ufuuf. An dhiirumaala bultuu jaarsaaf hin fadhu. Yoo jaarsa kee bakka dalagaa ji'a takka taa'e meeqa goota? San dalagatti hin beekaa bar. Ha? San dalagatti hin beekaa. An amma dalagatti hin jiru. Wallaahi. Habiibtii ta'e biraa dalagachuu jirta moo? Eeysa. Habiibtii ta'e ta'e amma fuute san. An dhala asa fuutee eeysa na Aboo fuutee fuutee jirta balaa taana raadii sitti waraqaa tiyya naa kan amma taana dhukkubsine obboleessa kiyya akka tuqaantu mataan boomboom na jechuun jira. Isiniin mataa booboo nu godhe moo isaan Dandaa haasii keeti godhe? boo. Wanni jireenya aboo jiru xiqqishoo tana guyyaa duun hin beenu haa xiqqishoo jiraanna tamaam. Wanni shaw nu gootuuf hin jirtu waraqaa nu kan nu gadhiise abbe. Arra salaata salaatteet. Salaata kiyyaa maaltu si gee rabbi fi salaata namaan salaatu. Hai. Jaartiin islaamaa salaatu qabdi beeku. Yaa sheekoo masgiida irra meeqa Wanumaan jamta yaa oliji. Sadalaa bira bultee dhuftee salaata nyaata sheexaana. Salaatan biran bulee mee Eessa fakkeenya. bultee dhuftee biyya sadii wayi. Guyya sadii. Amma ta'an dhukkubsina waraqaa kiyya naa kan jee bara. Guyya sadii bakka dalagaatiin jira siin je'e baran. Ati waa hubachuu dadhabde malee. Waraqaa tiyyaa Waan siin galin fadhu. waan siin galin takka jira. Waraqaa ta'e yoo feete nama kee barbaadeetiin anaatu sii dubbise. Heloo jeeni. Irra naa dawwali. Amma dawwalu. Giseen tasgabbaa'ee fi fedhe. Hayyeen hin deeman adeera kiyya biraan dhaqaa achitti bultee waraqaa tiyya naa kan. Meen deemuu miti. Hee. Mana kanaa gabbee na laata. Wallaahi. Mee mana kanaa gabbee. Wallaahi. Hiisila. Wallaahi koomee irra deebiin hin dhageessisi. No no. Deemeetis si barsiisu. Kaachi dhagaa. Ati mana dhaggeeffatta? Yoo afaan keetiin cal jettee arrallee borullee tana durallee tana si gorsaa ture. Harkana harkana laatta sanu akka nama namatu hin danda'u. Aan arras borus cal hin jiru. Ati samiyyoon harka duu deemta. Boos harka duubaa tufiti. Hiidu. Maaf harka duubiti? Duuba kam taate? Maraataadha sanni. Ani mush duumi akkana na tuinaan sitti meetiin jira amma duraas. Akkana si tuinaane. Ay akkana na tuinaan. Yaa ofii Harka na caccabsuu gad. taamma. Yaa harka na dhukkuba akka kaanutti harka na gadhiisa haa. Kasi dhukkubuu sii taa'e irree. Mana arabaa Ol shaffaa hin wallaa qabin. jaarsa akka qabu hin qabnu. Jaarsa akka qabu bar isinii akka dhorke. Hiriyaan teenya nagaan jaarsa gaaratti ergattee miila olirra keessee jimaa qamaati. Nuti eegaa sii luf luf. An aslan jireenyuma kana haala jibbisiisteet. Gaara Kana dheeree gubbaan deemati. eenyu? Tulluun rabbayi. Onneen qabdu kaa silaa gaara si erganna. Aloo jiin. Onneen qabdu kaa. Onneen Siyaa qabdu. siira saasa akkasii kiraadhaan dalagaa. Tulluun rabbayiiti. Maraadheetiin jira. Kunoo. Anas- Arafeen nama raachee jiin. An aslan taarii baan deema. Yaa akhi deemaa ooltus. Taarii baan deema ani. Yaa waraqaa akhi kiyya dantaateetiiti. Amma afaan An si hojii keetiin jireenya calqii. fadhu. Afaaniin Si hojii calqii. jireenya fadhu waraqaa kiyya naa kan niin deema. Fedhuu baattu. Niin deema. Yoo fedhuu baatte akkam feene sani calqii taa'in eeggadhu. Bar waraqaan fadha niin deema. Waraqaa fudhannaa. Guyyaan si fuudhu naas si fuudhe moo siin na fuudhe. Walii gallee walii. Kana dhaggeeffatta? Afaan Oromoo ni beektaa miti? Siini galaa miti? Caljii taa'e. Gizeen fedhee sana Feeruzaa dhaqee ilaala. Kun dhimma keetii miti. An bakka dalagaa tiyya arras borus niin bula. Namni dhoorku hin jiru. Sabula kaa. Nama dhoorku hin jiru. Bul bul. Kai mee Waraqaa tiyya maarree tiyya kayettus. Huccuu shaanta si guruu Afaan kan bitaa. jala abbaa feetetti wala dhoodho yoo barbaade. Abbaa feetetti waan na gootisanis ilaala. Ani waraqaa tiyyaa Abbuma feete sanitti dawwaladhu. Ani waraqaa tiyyaa fadha malee. Hayya dawwaliin agarsiisi mee. Dawwaliin agarsiisi. Adeera hiyyaaf jinni jettu hin jirtu yawwaaleen harka jira. Abbaan fedhe yoo dawwalee sarras burus. Cal jettee hanqaana nama yaame nama irraa si fuudhe san gartee bira si deebisuu cal jettee akka jaartee harka Irra taa'u. dawwal teelee shirra cuftamma. Haa cufu. Akkam ta'uuf? Yoo inni deebisee jalaan kaasu. Akkam? Waa takka. Kennaadha. Onnee si feesisa. Laa laa. Oo Jawaala gaddis. naa kan. Maal jawaal maal hin kannu? Jawaala naa kan boo. Hin kannu laa. Adeera kiyyaan hin taphatin. Hin kannu hin kannu laa laa. Hin kannu. Laal adeeraan hin taphatin. Hin kannu. Waan biraatiin taphadhu. Hin kannu. Jawaala naa kan. Hin kannu. Yaa obboleessi kiyya shukkarri natti kaasin jawaala kiyya naa kan. Asik isaa dawwale malaa isa. Anaa gisee hanqaan hin dawwalu. Jawaala Isa kana moo nama kiyya naa kan boo. Jawaala kiyya. Aboo duuf deemta.